kana maruudhaaf jechuudha. Guyyaa tokko guutuu natti fudhateera jechuudha. Sirriitti yoo dugda keessan hidhattan malee baay'ee baay'ee toggogaa akka ulfaatu hundi keessan hin beektu. Abshiran isiniin jedha ji'a tokko. Yoo kana bari'uuf abdii of keessaa qabnee boorsa nama nyaatu. Yaan birmatamee kabajuun jireenya namarraa fagaatu. Guys, akkam jirtu fayyaa keessanii akkasuma hordoftoota musliimaa baga ayyaana ramadaanii isiniin ga'e jecha. Egaa akkuma beekamu shamarran keenya biyyoota arabaa keessa jirtanii waaqayyo jajjabina isiniif haa laatu. Egaa akkuma beekamu ijoollee mana musliimotaa keessa hojjettanii fi egaa ramadaanii ji'a tokkoof akkuma beekamu hinjira hojiin immoo egaa akka baay'atu hundi keessaniin beektu. Jabaadhaa dugda hidhadhaa isiniin jedha. Akkuma saayinii kana yookaan immoo sahanii kana argitanii mallattoo kana hin beektu. Egaa hojiin ramadaanaa yoo dugda jabeeffattan malee jechuudha. Sirriitti yoo dugda keessan hidhattan malee baay'ee baay'ee toggogaa akka ulfaatu hundi keessaniin beektu. Abshiran isiniin jedha ji'a tokkoof egaa akkuma ta'etti jabaadhaa dugda keessan hidhadhaatu keessaa baatu isiniin jedha. Egaa akkas fakkaata guyyaa har'aa akkas kunoo gadi yaasnee miiccinee qophiirra jirran isiniin jedha. Innaa akkasin isiniin jedha yaa hordoftoota koo jajjabaadhaan isiniin jedha. Eid Mubarak jechu maal jedha ayyuu? Eid Mubarak Ramadan Kareem. Ramadan Kareem jennee jirra hordoftoota amantaa musliimaa. Jabaadhaa rabbi jajjabina isiniif haa laatu jedheetan jira. Innaa akkasii jabaadhaa dugda hidhadhaan isiniin jedha. Kun hundumti isaa caaf yoo jedhe jechuudha bakka isaatti nan deebisaa turtiin keessan anuma wajjin haa ta'uun isiniin jedha. Egaa hordoftoota koo kun immoo teemoriidha jechuudha. Teemorii baay'een keessan hin beektu mitiiree. Teemorii kaartoonii kana keessaa akkasitti jechuudha. Elebaa kanatti daradarree jirra. Kunoo amma kana daradaree tan jira jechuudha. Egaa ramadaan keerin isiniin jennee jirra. Warri teemorii jaallattan immoo koottaa nyaadhaan isiniin jedha. Kana qofaa miti. Kunoo asillee kunoo asitti daradaree tan jira. Amma kana firiijii keessa akkasitti daradaree yeroo ramadaan as keessa fuunee sufuraarra kaa'u qofaa isiniin jedha. Kunoo kunillee jechuudha sambuusaa xixiqqoo jechuudha. Sambuusaan kunii jubuniitiin hojjenneerra jechuudha. Kunoo jubunii kana fakkaata gosa adda addaatu jira jubunii akkuma beektanii.
Enna Ramadan aku akan sitti dudet ane koko pajra aku a video aku sade dar kita ni. Buku kan ar kita ni alat tiket jurusula ni kanmu. Asam busa ta'e bifa biraatiin jechuudha eeressine akka shaawarumaatti irraa hojjennaa turtiin keessan ammasuun wajjin keessatti xumurannee jirranis dijajati dijajam betumitire ega dijajarra hashwa hojjenne jirra yoro itti ashwa dijaja asambusatti hojjennuda ega ordofto tagizuto akuma turtina wajjin gootanin jechuuda ammalle hojjin kenya kumatti fufetti jirachuuda akuma hashwa dijajarra hojjenne akuma argitani kuno jechuuda ammamu asambusata maranneeti jirra jechuudha egaa maalif akkas baay'istee jechuu dandeessu egaa hojii ramadaanaa hin beektu hundi keessanii kana maruudhaaf jechuudha guyyaa tokko guutuu natti fudhateera jechuudha sababiin isaayyuu yeroo ramadaanaa keessa hojiin hin baay'ata kanaaf iyyuu hojii ramadaanaa salphisachuuf jecha amma yeroo firii jiru kanatti haala kanaatiin baay'isee hojjedhee firiijii keessa kaawwachuudha maaliifi yeroo sana hojiin hamma tokko jechuudha hin salphata kunoo kanarraa hojjedheetan jira jechuudha egaa kana fakkaatan isiniin jedha hordoftoota ko egaa haaluma kanaatiin jechuudha akka nu jalaa hin tabalaashuneen qodaa xiqqoo ta'etti seeraan daraddarree firiijii keessa kaawwanna jechuudha daraddaree tan nannaqadha jechuudha turtiina wajjin gootaniif guddaa isaa galatoomaan isiniin jedha akkasuma hordoftoota musliimaas oommana gaarii isiniifaa ta'uun isiniin jechuu barbaada galatooma. Thank you.
Zos kana bariu fabia ke sakavne bolsa namanya tu Yamber matamne gavam junjrenya namara gatu